Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo, akkam jirtan? Har'a barnoonni isiniif fidee dhufe waa'ee shaneeti. Shanee jechuun quba harkaa, shanan quba harkaa kan Oromoon jettuuni. Qubbeen harkaa kun tokkoon tokkoon isaanii maqaa qaba. Akka aadaa Oromoottis yoo muramellee gumaa qaba. Gumaa isaanii seera gumaa keessatti itti deebina. Har'a maqaalee isaaniitiin isinii hima. Tun abba guddoodha. Tun elemtuudha. Tun salfa waraanaa jedhaniin. Tan ammoo qublee jedhaniin. Tun nyaleedha. Nyalee, qublee, salfa waraanaa, elemtuu, abba guddoo. Akkas jedhanii shanan kana Oromoon moggaafata. Shanan quba harkaa jedhanii ijoollee barsiisanii yoo dhageessanii, takkeen takkichumaa, lameen mucha re'ee, sadeen sunsummanii, afran mucha loonii, shanan quba harkaa. Shanan quba harkaa jechuun kana shananuu gumaa mataa isaa qaba akka aadaa Gadaa jechuun eegumsa jechuudha. Sirna eegumsaa, sirna gadaa jechuun. Gaada jechuun eegumsa. Namni tokko seera waliitti hin dabarre, seera waaqaatti akka hin dabarre itti eegan. Horiillee yeroo aannan irraa elman akka miilaan nama hin dhiidne maaliif irraa eegan? Ni gaadi'an, miila isaa haadisanii miila hidhan jechuudha. Gaadi'uu. Muka aduun akka nama hin gubne jala taa'an. Maal godhan? Gaaddisa jala taa'an. Gaada isaa jala jechuudha. Aduun akkas hin gubne isa jala gaadamta. Gaada isaa si galte. Even temple uummanni Habashaa maal jedhan? Gadaam jaanii, bakka eegamtuu, gadaam bakka eegamtuu. Gaada jechuun eegumsa. Nama eegamuu dide, haqamuu dide maal jedhaniini? Gaada didduu, gaaddidduu jechuudha. Gaaddidduu jechuun gaada didduudha. Gaada jechuun sirna eegumsaati. Oromoon sirna kana qaba. Galatooma, viidiyoo walii raabsa.